Galchaa jiran jechuudha. Ilmoofa nama lama arganne, maashaallah. Nu nama tokko biyya alaa erganna, kan nu galu nama lama. Wallahi nama tokko ergatti haati jechuudha, yookaan intala ergatti, intala takkittii ergatti, ka galuuf lama. Wallahi billahi zabana silaa maallaqa dalaydee haadha abbaa galchitu, isiin ilmoo galchite jechuudha shamarran ta'e. Abbaan meeti? Wallahi hin jiru. Abbaan hoo'ee sana hin jiru. Naannoo kami mucaan? Yookaan Jimma yookaan Baale yookaan kutaa biraati, Wollo. Wallahi wallahi. Wallahi mucatti, abbaan mucaa meeti mucatti? Ijoollee Jimmaati. Abbaan mucaa eessa mucatti? Ijoollee Wollooti. Abbaan mucaa eessa mucatti? Ijoollee Baaleeti. Ka Arsii keessa hin jiru jechuudha. Warri illee eessa ree naannoon isaa? Wallahi hin beeku, akkanuma walitti dabalamnee, ummaa tiyya na sobeetuma akkanuma biyyuma namaatti walitti dabalamnee hojii jiraannee, ilmoon tun natti hafee, inni qabamee na biraa gale. Naannoo isaan beektu? Baale. Gandi isaa hoo? Baale. Okay. Naannoo isaan beektu? Jimma. Gandi isaa hoo? Jimma. Naannoo isaan beektu? Wollo. Gandi isaa hoo? Wollo. Eenyuun qabanna ree? Nama Wolloo guutuu walitti qabnee gaafanna. Nama Jimmaa walitti qabnee gaafanna. Nama Baalee guutuu walitti qabnee gaafanna. Eenyu gaafanna? Cal jennee ilmoo ofiisiillee guddisu. Wallahi. Cal jennee ilmoo ofiisiillee walirra ree guddisuu malee waan takka. Wallahi maal godha? Rabbi akkana godhe shamarran teena, Rabbitu goongaa qullaa, sammuu qullaa biyyarraa yaase, mallaqa irraa fudhatan, yeroo takka hudduu waraanan. Wallahi wallahi wanni shamarran teenya keessa jirtu biyya namaatti waan nama gaddisiisaati wallahi. Ani wallahi dhaamsa tokko isinidha. Erga isini ka'ee isin nyaanyaate, miseenjaraan qubaan ofirraa dhayaa bulaa. Wallahi Maammado Dawwal sawwayya. Akkatti ilmoo waliin rakkattee gubattee booyuu irra, akkatti mallaqa nyaatamtee gubatuu irra, miseenjaraan hudduu ofirraa dhayaa buluu sii wayya. Wallahi wallahi suma dhugaati. Miseenjaraan eega si gubate, eega si ka'e, miseenjaraan hudduu ofirraa dhayaa buli wallahi. Ofirraa dhayaa buli. Sawwayya maal taate silaati? Viidiyoon gabba'u gara barbaade adeemu, yoo si waraabanillee. Waa deemu, maal si galche? Don't care, fuck you maa hin jedhii dhiisi bakka ofirraa. Wallahi suma dhugaa siin jedhu, miseenjaraan hudduu ofirraa dhayaa buli. Yoo eega si gubate, ilmoo si gatanii, amma fakkeenyaaf mucattiin tun yoo duute, fakkeenyaaf yoo duute, kun amma mucaan warra Jimmaa itti salee ilmoolee irraa dhalchee quufe, inni nagayaan dalagata mazraa ofii, isiin Aboon dawwalinaa kaayaa akii warri iddoo nama argitan namatti hin dawwalina. Asii haasa'u jiranii argitan, na dhageeffataa jirta, maal godhu na dawwalta? Maal godhu na dawwalta mee? Maa girrigirrii uumta ofiin bulaa? Dhiis, hin dawwalini habiibi. Anni na argitee, namni as jala na argaa na dawwalu. Namni nama na agarrellee yoo nama dawwale wayya. Sigalee kanaaf haasaa nama harkaa balleessuuf nama dawwalti ijoolleen Baalee duraanuu. Wallahi baalageen jechuudha. Haasaa namarraa balleessuuf natti dawwalaan ooleen. Haasaa na harkaa balleessuuf bara haasaa kanatu hin ta'iniif, yeroo garaan gubataara barka shamarran Arsii nyaatee torbaanuma 2, torbaanuma 3 salee ilmoo itti dhalcha, torbaanuma 3 salee ilmoo irraa mallaqa irraa nyaadhaa warra jedhu namatti dawwalaa bara. Wallahi warra gorsa kan akka hin fudhanneef namatti dawwalu jira bara. Wallahi wallahi kanaaf natti dawwalti bara. Yoo na waa mijeeffatte santu na harkaa tara jedhee akkana godhata. Wallahi billahi. Wallahi wallahi yoo na santu na harkaa tara jedhee namatti dawwalaa bara. Natti hin dawwalin. Yoo Rabbi sii laaffise, isiinuu sin diddu, deemi sossobii harkaa fuudhi waan isiin qabdu. Yookaan ilmoo harka kaayi. Wallahi ilmoo harka kaayi, qabattee guyyaa 3 booda mucaa warra Baalee tokko na gargaara Oromoo. Bushtii ximbaataam. Ani wallahi billahi uummatuma nama itti oofee ilmoo dhalchu kana ol galchee achi boochisuun na ajaa'iba. Warra akka Aslii, warra akka haadha Faaxee. Ximbii xanabbaa zar. Deemaa, yoo waan dhabdan akka Naasiraan olee kanatti irraa galaatiin social media irraa galaa dalagadhaa. Yoo waan gargaarsiftan dhabdan, yoo waan dalaydan dhabdan, deemaa akka Naasiraan olee kana social media irraa galaa dalagadhaa wallahi. Deema, beera asit fiddanii nutti hin iyyisiisinaa, beera namni haga barbaade qubaa fi hudduu fi luka itti oofee iyyisiise. Waqsun billaahi isuma dhugaati. Shamarran keenya wallaahi Rabbi isin haa qajeelchu. Wallaahi sal ila odoo ilma Arsii ta'ee, amma gaafa maatitti galtu ilmoo diqaalaa iyyuu sitti haa gatu ilmi Arsii tokko haa jennu. Ilmi Arsii hanka diqaalaa gatee deemuun dhageenye, ilmoo ofii yoo addaan bahe illee ni galfata. Wallaahi dhiirri Arsii ilmoo ofii yoo addaan bahe illee ni galchata, waqsun billaahi. Gara manaa galchata jechuudha. Haadhaaf abbaa ofii bira galfata. Si galee? Unkaan kanaa miti, shamarran Harargee meeqarraa ijoolleen Arsii galfattee qabdi ilmoo Somaalee kanatti. Wallaahi wallahi shamarran mee, wallaahi dhiirri Arsii shamarran karaa Harargee kana, shamarran Harargee fuudhanii karaa Somaalee garawwee kana keessatti. Meeqatu ilmoo galfate kaanuu beeku? Meeqatu ilmoon isaa biyya jira? Wallahi, wallahi, dhiirri Arsii meeqatu ilmoon isaa haadhaaf abbaa isaa bira jira jechuu. Kana waan qabatamaa ragaa waliin sitti himuu danda'a jechuudha. Ragaa waliin. Dhiirri Arsii yoo isii jibbee addaan bahe illee ilmoo fudhatee gara biyyaa galfata. Har'a odoo kutaa biraa ta'e, mucaan sun odoo ijoollee Sikkoo Mandoo ta'uu baate, ka haadha shanee biyyatti dhale suni, haadha shanee Kaayiroo keessatti dhale sun qaata gatee biraa tare jechuudha. Wallahi, ilmoo shan ka dhale sun qaata gatee biraa tare. Odoo yookaan Jimma ta'e, odoo yookaan mootu Walloo ta'e, qaata gatee biraa tare. Tana waliin hin cinqamu, ijoollee 10 meeqa dhaltee warrattaa galfattu jedhee biraa tara jechuudha. Akkana jabummaa qaba bar. Wallahi, jabummaa ijoolleen dhiira Arsii, respect waa biiboochi. Wallahi, naaf jiraadha. Amma dhaam gala ila nama 400 jira. Mucattii takka duraan ijoolleen Walloo gizee wallolaa san duute jedhanii obboleettitti himanii turanii, obboleettiin maatitti himtee hanga ammaa mucattii sana hafuura isii hin dhageenye, hin jirtii hin duutee hin dhageenye. Kanaaf ijoolleen Karjii jiraattan, namni Karjii jirtan, mucattii tana suuraa isirra isinii deebisaa, irratti isinii deebisaa, screenshot godhadhaadha. Mucattii tana barbaada, mucattii tana barbaada, Rabbii jecha barbaada. Wallaahi, haati booyaa jirti, abbaan booyaa jira. Naannoo Karjii warri jiraattan, naannoo Riyaadittis yoo argitan, bakka dalagaatittis yoo argitan, akka mucattiin tun gadi baatee hin jira jettee lubbuma isii barbaadan malee waan biraan barbaadan. Ijoolleen Jimmaallee warri, ijoolleen Walloollee warri gaafsa mucattiin tun hin duute jettan, yoo akka tasaa isin bira jiraatte lubbuun hin jirti jettanii gabbaatanii dubbachuu dandeessanii jechuudha. Irra isinii deebisa, suuraa irratti isinii deebisa. Rabbumaa jecha, wallaahi, haadhaaf abbaa san gammachiisa. Akka ammoo isin share gootanii mucattii tana screenshot godhadhaatii irraa haasawaa. Wallaahi, wallaahi, akkatti boo'aa jiran maatiin jechuu. Kunoo obboleettii teenne tuni, obboleettiin teenne tun jidduu lolaa sana keessa obboleettiin teenne tuni hin duute jettee ijoolleen Walloo obboleettitti himtee, obboleettiin maatitti himtee, maatiin cinqamaa jira. Namni rabbumaa jecha mucattii tana argitan, dhalattuu Arsii Bahaatii, namni argitan, namni mucattii tana argitan hundi keessan, wallaahi, rabbumaa jecha barbaada. Screenshot godhadha, taktaa kennaa adabaa, viidiyoo irratti isinii dalagaa, viidiyoo irratti isinii dalagaa. Rabbumaa jecha warri argitan, warri mucattii tana argitan jechuudha. Akka tasaa naannoo Karjii ka jiraataa turte, ijoollee Walloo wajjin Karjii ka jiraataa turte, mucaan iimoodhaan, mucaa warra Walloo sun iimoodhaan mucattiin tun hin duute jedhee obboleettitti himee, obboleettiin maatitti himtee, maatiin duutus jiraattus numa dhageessisaa jechaa jiranii. Yoo duutes hin duutee jedhaatii qabatamaan nutti himaa jechuudha. Yoo ammoo jiraattee dhokatte ammoo Rabbi jedhaa nuu baasaa. Maal taatee? Wallaahi, mucattiin tuni ka dhabamtee jidduu haasaa san keessa dhabamtee, jidduu ijoolleetiin ijoollee Wallooti wal lolan san, mucaan tokko ammoo ijoollee Wallooti, dhalataa ijoollee Wallooti jedhanii iimoodhaan obboleettitti himee, hin duutee, mucattiin duutee jirtii jedhee itti himee, mucattiin achii maatitti himtee, maatiin achii booyuu jiran. Agartee, isiilleen hin dhabamtee. Bilbilli san booda bilbilli isiitis ni bade, bilbilli isii ka duraan bilbilaniis hin dalagu jedhanii. Kanaaf Rabbii jecha warri argitan, Rabbi haa mul'isu, Rabbi haa mul'isu. Yes, Umar Bukaarii suuraa isii viidiyoo dalagaa. Anillee viidiyoo isinii dalagaa, boonaatillee viidiyoo dalagii, suuraa isii sii ergaa, gara keessaatiin naannoo isii wajjin barreeffama wajjiniin sii ergaa, ganda isiin itti dhalatte waliin isinii laxxafaa, viidiyoo isinii laxxafaa. Rabbumaa jecha gizee nu viidiyoo laxxafne warri dandeessan duet godha, akka mucattiin tun mul'attu, akka haadhaaf abbaa qalbiin gad deebitu, yoo ammoo duutes akka sabbaran goona. Kanaaf akkas isiniin jedha. Ani wanni irra guddaa miira keessan galche, wallaahi, mucattii amma Riyaadii kanatti mucaan Jimmaa ilmoo lamarraa dhalee akkatti darbamtee barandaa namaa jala ciiftu saniin xiqqisho si qalbii na tuqe. Sorry, xiqqoo qalbii nama tuqa. Wanni tokko yoo argitu akkatti dubbattu si dhiba jechuudha. Gaafa dubbataa ooltes faayidaa qabu. Gaafa haasoytee haasoytee faayidaan qaba. Fakkeenyaaf bar shamarran teena tana akka itti haasoytu si dhiba. Mee waa tokko si yaadachiisa. Waan ajaa'ibaa wayii si yaadachiisa. Imraan mucaa jedhamu, mucaa Baalee ka Dubaayii kanaa sanii, intala takka Arsii Bahaa fuudhee ture amma dura. Fuudhee 30,000 irraa nyaatee gara hudduu kanarra waraane, beekta. Hudduu kanarra waraanee addaan bayan. Sii galee? Wallaahi, wallaahi, gara dubbattuu si dhibaa bar shamarran keenya kana. 30,000 irraa nyaatee, 30,000 irraa nyaatee hudduu irra waraanee hammaamatti jechuun viidiyoon irraa waraabeedhanii asirraa shamarran Arsiitiif dhiirri Arsiillee booyaa turan. Gaafa torbaan 2 booda intaluma Arsii fuudhe jechuudha. Taamma waliin jirtu intaluma Arsiiti. Wallaahi, si dhibaa jechuudha, bakka waanuma gara ooftu si dhibaa jechuudha. Wallaahi, dubbachuutiif si qaanfachiisa. Itti himtuun galuuf, itti dubbattuun galuuf, ijaan argituun galuuf. Haqa gaafa jararra gahuutti calliftee taa'u bicha. Nu gaafa waa irra gahan gabbaanee boonna jechuudha. Hii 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 kamuttee isii quufee. Hudduu isii quufe ammoo nagayaan taa'ee nyaata. Nu ammoo asii yii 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 intala teenna akkana godhanii, intala teenna akkana. Walaa haadha faaxee duubatti nafu, walaa aslii duubatti nafu. Wallahi namni takka duubatti nafu jettu famousiin nu qabnu hundi isaa gabbayee yii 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 yii. Wallahi kutaan biraa ulfaadha, baga nu boochiftan. Nu boochisa ammallee. Homaa rakkoon qabu, nu iyyisiisa. Wallahi hin iyyina, nu gabbaanee iyyiinsuma bichaadha hojiin keenya, beekta. Gabbaanee iyyinaa, isin iyyisiisaa, fuudhaa barbaadanitti dhalchaa, nu iyyisiisa, barbaadan waraanaa, barbaadan mallaqa irraa nyaadhaa, nu iyyuu bicha. Hojiin teenya iyyuu hin dandeenye amma asirraa. Wallahi. Osoo dhiirri keenya akkana gabbayee boo'uu fi baate, osoo dhiirri keenya akkana gabbayee iyyuu fi baate, jarruu ittiin deebitu jechuudha. Nama naa dubbatu dhabeette ta biraattu irraa laalata. Ta duraa sun yoo duutes yoo kaates haa jiraattu. Kenna uummanni mallaqa guuraa. Ilmoo dhaltee akkanatti ilmoo nuu galchaa jiran. Diamondii nuu galchaa jirta abboo. Wallahi. Diamondii nuu galchaa jirta. Diamondii galchaa jirta, mallaqa guuraa jedhee bar fidee kuno suuraa isii kaa'ee. Kuno akkam si godhe asii haasofsiisaa bar. Akka waan inni waan gaarii godhe. Akkanatti kara akkuma nama tokkoo walitti dabalamnee isit taa'ee himaa baram. Akkuma nama tokkoo walitti dabalamnee, akkanatti walitti eda'annee, odoo wal fuuna jennee nikaya wal hidhanna jennu, ilmoon tun nu jidduu dhufee, an ammoo ilmoo tana darbee deemuun garaa na nyaate, inni ammoo hin dhabame. Hin dhabame! Asli jedhaani bira. Hin dhabame! Ee. Ilmoon hin dhabame, kunoo akkanatti wajjiin rakkadhee mana madaa miillee akkatti dalagadhu dhabee ilmoo tana waliin. Ee badee, yaa jara keenya, kunoo amma geessan dubbii. Yaa jara keenya, dhagaa jirtanii, obboleettii teenya tana garuma biyyaa galchinaa, ilmoo tana waliin diamondii nu galchaa jira, haasaa jira, diamondii kunoo wanno nu galchaa jira jechuu, biyyatti director nu galchaa jira. Buqaa buqaa, wallaahi buqaa jette ijoolleen Walloo. Buqaa buqaa isa akkanaa kana fa'aan nama keessaa ba'a, jiidha likidii, wallaahi wallaahi. Akka nama diamondii nu galchaa jiru bar, nama 1000 fi 2000 walii qabee dirdiddee akkamsi godhee deemee, inni dhalataa eessaatii, dhalataa ganda kamiitii, akkamis si gatee jedhas taa'ee jechuudha. Gaduma buufta silaana ta'e gidee tan obboleettii tiyya barbaadadhu, gaafa duraatu akka itti walitti dhuftan hin beeku, gaduma buufta ture sila. Wallahi diqaalaa. Wallahi diqaalaan biyya nu fudhatte, dhugaa jette. Diqaalaan biyya nu fudhatteedha tokko. Waqsun billa. Wallahi wallahi nu fudhatte biyya. Amma gimmaashni bar warri Arsii kun maaliif akka wal fixa beekta? Gariin achi gargalee maa nu arrabsa beekta? Abbaa isaattu biyya biraati. Wallahi warri amma Arsii kun, warri garagalee nu arrabsu, gariin abbaan isaa biyya biraati. Kunoo amma mucaan warra Jimmaa sun dhalataa Jimmaati. Ijoolleen lamaan isaa eessa guddataarti? Arsii keessa. Gaafa guddatte kuni jazbaan Arsii keessaa bahee jettee nu arrabsiti. Wallahi kuni diqaalaan Arsii gaafa guddattee bakka geette, kuni jazbaan Arsii keessa bahee akkami Arsii arrabsa, anuu dhalataa Arsiiti siin jedha. Ka abbaan isaa Jimmaa bar. Wallahi abbaan isaa Jimmaa kun dhalataan akkamii waa'ee sikkoo mandoo gabbayee nutti iyyatiin jette. Mataa nama nyaata jechuudha. Hin danda'amu qori. Na amani, wallahi. An ammoo kara wallahi billahi yoo na arrabsite ijoollee irra hin kaadhu, ijoollee Arsii keessa. Maaliif jennaan, amma ka mucaa warra Baalee dheengadda gatee gale sun guddatee iyyuu mi'am. Eegaa hoggaa tokko dura gadi bahee nu arrabsaam. Hogga yoo nu waa dubbanne waa'ee Arsii nun dhiisu jechuudha. Kunoo abbaan isaa biyya jira. Inni asitti haadha waliin maraata jechuudha. Gadi bahee abbaan isaa Baalee baruufi. Abbaan isaa Baalee akkuma nama Arsii keessa, ani ilma Arsiiti bar siin jedha. Ani ilma Arsiiti, akkami waa'ee Arsii dubbatta siin jedha. Hoola. Wallahi akkamitti dubbatta siin jedha jechuudha. Wallahi rakkanne bar, rakkanne, wallahi. Hin rakkanne wallahi. Ay shamarran teenya, rabbi isin haa qajeelchu. Wallahi rabbi isin haa qajeelchu. Keessaa nama du'aayimatti yoo sheekolee yoo dandeenye, Ustaaz Raayyaa fa'a, Shee Abdusalaam Daawaa fa'a fa'aan gaayanna malee, amma keessan kana Shee Muusaa Su'aalaa fa'aan gaayanna malee, keessan kun wallahi Shee Amiini biroo fa'aan gaayannu malee, wallahi rabbii shamara Arsii haa qajeelchu jedha, du'aayii nu godhaa jennee ittiin gaayanna, ammaa sodaan qabu du'aayiidha. Wallahi sodaan qabu du'aayiidha. Uummata kanneen hin gaannu malee, ka isaanii kan nu asirraa iyyinee faayidaa takka hin jiru. Wallahi faayidaan takka hin jiru. Faayidaan takka hin jiru wallahi. Isuma dhugaa. Sila maa kolfitan isin? Maa kolfitan? Gizee namni gorsa jiru hin kolfit. Gizee kaan ni kolfit. An ammoo dhiiruma Arsii teene tanaan na ajaa'ibe. Miskiina gara, wallahi wallahi dhiirri Arsii miskiina barsi. Callisaan nima boonna, nu haga jiraannu booyaatuma jiraanna. Kan namni biraa itti dhalche nu hin boonna. Kan itti dhalche sun zanaa jedhee ofirraa, yoo Harargee ta'e jimaa qama. Yoo Jimmaan ta'e buna ofii dhuga. Yoo Walloo ta'e qawwee dhaya, maaltu isa galcha. Achi deemee yoo Walloo ta'e qawwee dhaya jechuudha. Ka ilmoon isaa asii boottu haadha waliin. Inni achii qawwee dhaya, maaltu waa'ee qawwee akkana biyyatti nafxanyaan nu dhuftee dhee, waa'ee nafxanyaa isaa ka biyya namaa jirullee. Waa'ee kana naasa'u jechuudha. Waa'ee jaartii isaa asitti ilmoo inni irraa dhalee tana naasa'u, hin dubbatu. Achi nafxanyaan nu dhuftee ilmaan buqaadhaa hudduurra yaabi waliin jedhan jechuu achi ta'anii. Yoo ammoo Harargee ta'e mirqaanni akkamii, mirqaanni bareedaa miti, jimaa ofii qaba yaa biibii, waa'ee mirqaana isaa haasaa jechuu. Yoo ka ammootu Baalee ta'e ammootu, yoo ka Baalee ta'e, aboo intala sana akkam goonaree, yaa akii nurra dhaltee bar jedhaan. Wallahi saahibban isaa bira dhaqee ka Baalee kun ammoo, yaa aboo intalattiin sun akkam goona, diqaalaa nurra dhalteedhaan. Achi dhaqee saahibban isaa waa'ee intalaa akkuma qaba jechuudha. Waa'ee daa'imaa, nu diqaalaa nurra dhaltee, yaa boo garaa baafna jennee walii gadoofnu garaa utaalchifne jennaan gabbu'ee jennaan, kun ammoo maal jedhaan beektaa gaditti? Haa dhaltu, warri haa galchitu warri isiitteedhaan. Wallahi maana gaafattanii jedha waan jirre haasa'u. Akkam jedhaan beektaa kan inni itti himu sun, yaa aboo intalli sun osoo garaa baasa jedhee ani haasa'u narra dhalte, akkam godhe saahiba, maal godhe? Choomi natti fayyaan qabdu jedhaan. Choomu see dhaba gari jaba badhoo jedhaan, bakka mataa si garagalee jira jedhaan. Afaan isaanii sanitti deebisee, yoo namni hedduun bira jiraate maal godha beektaa, afaan isaanii tokkotti deebiseeti see dhaba gari jaba badhoo teena dhoolee jishin jedhee, bakka waliin haasawan afaan isaanii saniin gizee waliin haasa'an booda, lowwaay lowwaay jedhanii kakatan, bakka kakuudha bar, wallahi wallahi jechuudha, lowwaay lowwaay see dhaba gari jaba sirrii naa deebisteedhaan jechuudha. Sii galee, wallahi achi taa'ee haa galchitu, maal rakkoo qaba, ammaa isiin ijoollee isaanii bira geessitee gargaaranii galchaniidhaan. Wallahi ijoollee isaanii bira geessitee, aslii maalii kanneen bira geessitee ammaa gargaaranii galchanii, hin cinqamini habiibii kiyya, nurraa taa'e jedhaan. Wallahi waan jarri jettu jechuudha. Dhugaa keeti, qaalii namaa. Wallahi billahi isuma dhugaan sitti maan. Wallahi an abbaan barbaadani jaalata, abbaan barbaadani jibba. Seegalee ani takkitti jaaladhu, takkitti jaaladhu. Waqsumillaa isinii akka agartee mootummaa Abiyyi Ahmaditti bulcha siin jedha. Wallahi jaartii tiyyaan jalatti cabee jalatti ilmoo isii wajjin bultiillee ijaarannaan bultii dhaabbattuu ijaaradha malee ani bultii shofe shofee akkanaan ijaaradhu jechuudha. Wallahi ka maatiin beeku, ka maatiin kiyya beeku, maatiin isii beeku jechuudha. Waliif fidee maatii ijaaradha malee jaarsa argadhe, maalii argadhe, bareedaa argadhe, shamarran Arsii xiqqoo nama fuula qabu arginaan maatii isaanii ka biyyaatti quban qabdu, gaafni isiin quba qabaattu gaafa rakkatte san ebade haadha tiyyarraa. Amma tuun deengadda laal taan, mee fakkeenyaaf taan ofirradha, ani dinnichaa naggaadaa ture, haadha tiyyatti dinnichaa gurguraa ture, dinnichaa akkas godhaa ture, baaqilaa akkas godhaa ture, qorsoo akaayaa ture. Wallahi gaafa gurbaan akka qorsootti isii akaayu san eessa turte? Wallahi gaafa gurbaan akka qorsootti isii akaayu, akka nama dinnichaa gurguranitti bakka bakka baasee birki birkitti isii baasu sani bakka turte quban qabdu jechuudha. Achii gaafa itti dhumatee wanni dhumate dhumate, ani dinnichaa gurguraa ture, imimmaan barasi. Ani qorsoo akaayaa ture, dinnichaa faaqaa ture, qorsoo akkana godhaa ture, mataan baadhee qoraan gurguraa ture. Gaafa gurbaan akka dinnichaa faaqanitti sii faaqu, gaafa gurbaan akka qorsoo akaayanitti sii akaayu san bakka jirtu quban qabdu jechuudha. Jannatul Firdoosiin keessaa akka waan hadhuma duutee jannatan galtee fakkaatte turte. Quban qabdu osoo ilmi Arsii wayii dhaqee gaafa sana, abboo mucaan kun bultiif siin ta'u, odoo ilmoo sitti hin dhalchin jalaa bahi jedheeni, itti himtee ajjeesisiifti mucaa. Wallahi ka inni gorse sani itti himtee ajjeesisiifti jechuudha. Wallahi gaafa ilmoon dhufe immoo mana aslii deemti. Ani dinnichaa gurguraa ture, qorsoo akaayaa ture, boqqolloo akaayaa ture. Wallahi billahi ani qoraan gurguraa ture. Amma tasirkaa tana fa'aa otoo akka tasaa ilmoon itti dhalatte maal jetti beekta? Ani gaafa biyya jiru san kasala gubaa ture, kasala akkanatti kasala oorruu teenna keessa muka jiisinee gubaa turre. Wallahi otoo amma tashirkaa tana taate jechuudha. Tasirkaa tun amma jechuudha. Tasirkaa tun waan biraatiin hin boottu. Ani kasala gubaa ture, kasalli akkanatti kasala luka na gurraachessee, na daalacheessee, akkana ilmoon tun nattaftee garuma biyyaa galuu barbaada. Wallahi wallahi. Salaam, rakkoo nama gara isinii dubbannu hin dhabne, gara keenya gara dubbannu hin dhabne, wallahi gara haasoo hin dhabne jechuudha. Jireenya kana keessatti rakkanne jechuudha. Isinii dubbannu faayidaa hin qabu. Isinii haasa'an faayidaa hin qabu. Wallahi rakkoo, wallahi rakkoo gurguddaa deemu kana, yaa rabbii kiyya, yaa rabbi ati hin dandeetta. Rabbii kiyya, shamarran teenya tana uf beeksisi. Aboo shamarran teenya kutaa barbaaddanitti heeruma. Bakka barbaaddanitti heeruma. Maali beekta? Maatii lamaan wal qunnamsiisa. Dhiisi waa'ee keetiif ka isaa. Jarjartee ittiin badin. Maa haadha keetii fi abbaa keetii fi maatii isaa wal qunnamsiisi. Wallahi wallahi bultii illee hin ijaaratin. Feetu hin ijaaratin, feetu dhiisi, feetu haraamaan wal afuuf. Maaliif jennaan boru maatiin kee sun waan si dhalaniif, akkuma har'a ati ilmoo dhaltee wajji gubattu kana si wajji gubatanii si guddisan waan ta'eef, akkuma har'a ati diqaalaa fuutee bakka feetee fiddee waliin boottu kana si gubatanii dhiiga baasanii haadhaaf abbaan keenya jara keenya biyyatti ni beeytanii, maatiin ufii haga feete ati jazbaadha, ati fokkataadha, ati nama dhama'aadha gizee siin jedhanii, wallahi. Gizee namni biraa akka isin jedhu maatiin kee akka lubbuuti si jaalata jechuudha. Mee namuma furrii qabu, namuma udaan qabu, namuma wannaa jedhu haadhaaf abbaan jibbitu argite? Argitee irraa dhiiti bar. Si'ii guddaa kana, si'ii guddaa kana yoo dhibamtee ofirra albaate, yoo dhibamtee ofirra fincooyte, haadhaaf abbaa kee malee namni si waliin gubatu hin jiru bar. Akkasi si guddisanii bar. Yaa shamarran ta'en, akkasi si guddiftee bar haadhaaf abbaan kee. Haadhaaf abbaan namiitu akkasi nama guddisan. Kabar gandi si jibbu jechuu ish kun akkami ajaa'aa jedhanii si jibban. Maatiin haadhaaf abbaan kee bar si waliin ajaayaa keessan baatanii si guddisanii bar. Xiraayaa namni siin jedhu san baatanii si guddisanii bar haadhaaf abbaan kee. Akkamitti maatii fi abbaa kee kana warra abbaa feete feetu, Jimma feetu, walla walitti haa dhufan, akka feetetti walitti fidi haadhaaf abbaa. Akkasii yoo itti heerumte, boru gaafa inni diqaalaa sirra dhalee si gate, boru gaafa inni biyya namaa keessatti si darbe, wallaahi maatiin kee achi dhaqee maatii san funyaan qaba jechuudha. Wallaahi, maaliif? Waan lubbuu ufiirra si jaalataniif, waan onnee ufiirra si jaalataniif, maatiin kee waan lubbuu ufiitii olitti ilmoo ufii jaalataniif bar. Haadhaaf abbaan namaa wallaahi ufii darbanii ilmoon akka jiraattu barbaadani. Ufii ufiitii lubbuu kuchisi, anyaadhee dhuge jedhanii bar. Anyaadhee dhuge lafarra kanarra ture, yoo du'ellee ati naa jiraadhu siin jedhanii haadhaaf abbaan kee. Wallaahi, haadhaaf abbaan kee yoo du'ellee, yoo an du'ellee ati naa jiraadhu siin jedhan. Wallaahi, ati naa du'e anin jiraadhaan jettu haadhaaf abbaan, anas sii du'a jetti bar. Kana yoo ati agartee diqaalaa dhalte, yoo ati bakka feetee fidde, wallaahi yoo bakka feetee fidde, maatii isaa san biyya dhaqanii funyaan qaban jechuudha. Yaa jara kenna, maatii wal qunnamsiisa. Akkanuma maammadoon sirriin harkaa bade, maammadoon sammuu gadhiise, maammadoon biyya namaatti odoo baararra deemu sammuun garagalte, maammadoon osoo jireenyi isaa iimoo keessa bulu harkaa bade, akkanuma argadhe jettee ittiin dhaqin. Wallaahi argadhe jettee si sobee yeroo ammaa kana keessa maammadoon kijiba baay'ata. Kijiba baay'ata jechuudha. Wallaahi dhuguma sin jedha. Wan anarraa achi kaasi namni akka maammadoo kijibu hin jiru. Anamma wallaahi icciitii kiyya tokkoon isinitti hima jechuudha. Ani kaayoo fi karoorri kiyya intala kaayoo qabdu, intala dhugumaan bultii barbaaddu dafee jalaan deemu jechuudha. Gaafa wal qunnamne dafee jalaan deemu. Maaliif? Qoteen qotee maatii isii arguutuun barbaada, maatii isiitii waliin dubbachuu barbaada. An jechuu odoo isiin fuudhiniin duratti maatii isii haasoysiisee, haasaa kiyya itti haasaadhee, maatii kiyyaa fi ka isii wal qunnamsiisee, akka firaatti walitti godhee odoo fuudhee gammachuu kiyya wallahi. Odoo akkasi fuudhee gammachuu kiyya maatii kiyya. Maaliif jennaan, namni bultii jechuun safaaxaa miti. Jara keenya, wanni tun gizee walii oofan safaaxaa miti. Ilmoon namarra dhufa. Ilmootu sirra dhufa. Ilmoon kun dhiiga keeti. Dhiiga keetu sirraa baya bara. Ati inni dhiiraallee of kabaji, dhiigni sirraa bahuusaa yookaan fincaan gizee takka itti ganna ixxu sun ilmoodha, dhiiga keeti jechuudha, dhiiga kee. Dhiiga kee lammataati gaafa ilmoon sirraa baate, yaa jara keenya. Wallaahi billahi. Si gala? Haraama dalaguu deem dalaguu dandeessa. Garuu gaafa bultii ijaarattu hin taphatin. Wallaahi hin taphatin gaafa bultii ijaarattu. Bultiin safaaxaan hin ijaaramtu. Bultiin taphaan hin ijaaramtu. Si galee? Waan kijibaa hima beeytadha tokko jala kana deeme. Ushaan. Wallaahi isuma dhugaa sitti himaa.